Waan ajaa'ibaa har'a Kaayirootti ta'e waliin haa hordofnu. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Keessummoota obboleeyyan kiyya, ilma keenya kabajamaa fi Geetachoo simachuudhaaf, akkasuma Mubaarakii dhibamee nu biraa deemee qabatee nu dhufeenii gammachuun nu dhufe, keessummaa keenyallee miidiyaa kanarratti hawaasa keenya yeroo dheeraa kaddamaa ture. Kanaaf ilma keenya kabajamaa Abdiin simannaadhaaf biraa taa'aa kanarratti wal ga'uu kennaan baay'ee tokko gammade. Alhamdulillah rabbil alamin, baga nagaan dhufte. Baga nagaan, alhamdulillah, baga nagaan si galche. Jazakallahu khairan. Asumaan dabalata surprise guddaa takka na goote jarri tun argu. Jarri tun sadiinuu Dr. Aslii waliin surprise isaan na godhan na aarseera, garuu aarullee maal godhanii amma yeroo tokko jara sadiinuu dhabanaasaa na ayyamtanii. Dhabanaasaa. Isin lamaan garuu dhabanaasaa Aslii ol dheeratu hidhataa oolan akka Abdiin dhufee asitti jara tana waliin qabee araarsee kaleessa waliin gahee akka surprise guddaan na dhufan. Ana ammoo waan sana si hojjedha jedhee waamee fixanii natti dhufanii, kanaaf gammadee. Kanaaf Abdii galatoomii, ulfaadhu siin jedha, ulfinna siin mala. Akkasuma isinillee kan Abdii dhageettanii hojii gootan galatoomaa jira. Mee naaf wakillee harka walii kennaa. Dubbii araaruu turtiyyaa abadan turtiyyaa harka wal qabate kana, bismillaahi rahmaani rahiim, waan addaan baasaa rabbi haa qabu. Rabbiin isin haa gammachiisu. Gammada gammada, ulfaadhaa naa ta'a inshaallah. Asumaan mucaa akka nama guddaatti waan guddaa hojjette Abdii badhaasa qabaa, doktorri naa haa kennaniifu. Egaa surprise godhamnee kennaa kabajamoon abbaan keenya Sheek Riyaad Gammadaa nuu kennanii, kabajamoo Dooktar Asliin immoo nutti uffisanii nu bashannansiisaniiru. Mubeen egaa erga Turkiidhaa dhufees gammachuudhaan Sheek Riyaad kennaa ajaa'ibaa kana, kennaa wal fakkaataa anaafis isaafis kennaa jiru. Mubeen badaa shaqe garuu mataan isaa guddaa waan ta'eef itti galuu didee rakkisaanii jira. Yeroo keessa kaa'an isaanis baay'ee faana hin cinqabne. Inni immoo achi ilaala olii gadi, isaaniin illee ija keessa ilaalu. Maal kolfaa? Ajaa'iba. Amma egaa kan dooktaraati. Dooktarri immoo mataan isaa gonkumatti hin yaadamu itti galuuf. Kan Sumaaleetu ta'a kan dooktariif. Kan jara Sumaalee san. Irraa bu'e, ilaala, irraa bu'e. Ta'uu fi didee fuulduruma kaa'ee ni dhiise. Haa ta'u malee garuu sheekiidhuma bakka miskiina fakkaata haara kana kaarruu isaa yaase. Amma immoo amaamaan kennameefii jira. Kan radiiti gaa amma radii, kabajamoo kaameraamaanii keenya nama guddaa Abu Firaa'ol, maasha Allah, baay'ee sirraa bareedee jira. Kabajamoon Sheek Riyaad Gammadaa kennaa kana fakkaatu nuu kennanii jiru. Ulfaadhaa, kabajamaa jechuun hin barbaada. Warri viidiyoo kana ilaaltanis kabajamaa, ulfaadhaa, naa ulfeeffadhaa. Araarri araara milkii, araara nagaa haa ta'u. Isaaniinis rabbii umurii nuuf haa dheeressu. Obboloota koo qaalii Asliis, Mubees, hunduma keessanuu isinin jaalladha. Maassalaama.